कैसी मासी बर्बाद है Sen malu. Jirro. माल बर्बाद है शान से नहीं Nah, thank you very much. Hojii dadhabeen nuuf beektaa. Akkuma deessaalee hin dalgaggada. Maali hojii maatiitu mandeebi? Unu manatti geeddarame lafa hojii keessan kun haaraa manatti ta'e. Hello? Hi, gammee koo akkamatti? Nagaadha? Ani immoo mana barumsaa hawwii dhufeen jira beektaa shaakala qabdi. Isa booddee maseejii ta'e dargite sun naa galuu dide beektaa maal jechuu barbaadde? Ana moo eessatti na argite? Anaaf si wal biratti argite? Eenyuun argite? Wayyoo haadha koo badee. Kaayyoo? Of kaayyoo jechuun hiriyaa keenya moo'idhaaf immoo eegsiseeti. Irbaataaf mana dhufaa jiraa? Yooma oh my god. Baay'ee gareedha wanti ta'aa jiru. Wal argine haasa'uun nurra ranaafata amma jajjaraan jira siin bilbila booddeen haasofnaa. Moo'ii keenya ta'ure. Boga akkuma deessaalee hin ta'u. Beektaa hojiitti dadhabee dhufeen ilaa ibsaa keessan argee dhufee nagaa si gaafachuu barbaade. Maal inni manatti geeddarame lafa hojii keessan kun haaraa manatti ta'e? Abbaa manaa duwwaa geeddarraa fi gaddoo hojiis mooraan geeddaruu qabna malee. Yaa'i moo'ii keenya maalan garuu sitti hin gadde garuu maamucatti magaala bareedduu dheertu tokko asistaantii qabattee maal moo'ii koo maal kan natti himne? Maali eebboota amma intala bareedduu sana fakkaatu mana keessa. Ija kamiinati bakkee dhaalaata waan sana fakkaattu mana keessa. Ayi moo'ii qaama lokoo beektamini maali? Dhugumallee isallee dhugaa jette. Attamree maanni kun yeroo gadheen dhufe? Eeyyata seenyaabu. Baay'ee biizii ta'een jira. Har'a bunumallee dhuginan oole biizii ta'urraan kan ka'e jechuudha. Hojii wal qaqqabate kana dafee tuttumuree gara gurbaa kanaatti hin deebi'e. Tu argitee gammadaan nu ajjeesuu isaan gidduu kana dhiisifadheen galadhi. Baay'ee biizii ta'een jira. Anillee moo'ii koo dhugumaanii waa'ima tokkos taasisuun barbaadeen dhufe. Deengaddallee xinnoo ishee xaxxabachaan si taasee waa'ee wanta kanaa. Maallee boqoo waan haala jiramu? Min illeeti garuu dhuguma waa'ima boontuu yeroo natti kaaftu yaadadhe. Garuu ani biyya kana seggiintu ture baay'ee biyya kanas baay'ee tureera siin jechuu kooti sii galee. Waa'ima qubeelaa yaadaan jira garuu Kubeela? Yaa qubeelaa moo'ii koo. Easy. Ati qoosaa kee kanan xumurtu gaarifachuuf ta'a. Moo'ii koo dhugumallee namillee qoosaamatti na fudhata garuu sii galee biyya kana baay'ee turreerra. Boontuun koos baay'ee nama gaariidha sii galee. Amma immoo eegii baay'ee wajjin turre why not hin jedha sii galee akkuma warra biyya kana why not isa jedhan. Dhugaattillee ani namatti tunaasa'anii nama wajjinitu mari'atini wanta kanan godhu jedhee yaade. Ani immoo hunduma kanarraa situu hubata jedheen yaada sii galee sitti mee si wajjin haasa'ee maybe atis friend ishee sababa taateef maal yaaddame? Gammaddeetta mini ginaagal. Yookiin namatu jijjiiramaa eebbaan
parsantii dhibba jijjiirame yookiin itti immoo ati mucaa abshaala dhugaa machaa'ama gatii hin qabne fakkaatee nu gowwomsaa baate. Beekamaadha kun immoo. Turuun kee waa malee miti waa qorattu malee miti natti dhugaa. Waa malee turtee murteessine dhugaa murtoo kanas itti himuun hin danda'u. Akkuma gaafa kan kootiitti hin gammadeen eebboo koo. Baay'ee natti tole dhugaa maaliif beektaa si obsiteetti boontuun yeroo tachi fiiddus sanas hunduma isaan argite si obsitee si eegdee sun immoo jaalala waan ta'eef sii gale. Kanarratti immoo baay'ee mucaa dandeessuudha hubattuudha dubartii manaaf taatuudha. Kanaafuu ejjennoon kee waan guddaadha dhugaa. Ayyee Moiko dhugumaan an dhugaatti illee waan ati natti himtu hunda isaan fudhadhu Moiko ituu teessee mana argite an waan ati jettu hunduma isaan fudhaa dhugaa Moiko. Eebboo kolaa maalan sitti mabeettaa qubeelaa qubarra wal kaa'uun baay'ee waan salphaadha wanta guddaa miti. Dhalli namaa al tokko qubeelaa qubarra wal kaa'e waama qubeelaa sanaan walidhutti fakkaata. Garuu jireenya dhala namaa keessatti qubeelaan hin hidhu. Quba namaa hidhaman laphee namaa tasuma hin hidhuun. Si galee wanti guddaan jaalalaaf amanamummaadhaan laphee waliin hidhuudha. Kan ishee boonturraa waan tokkoon shakkeen qabu. Arras taanaan boors taanaan sitti garuu imaanaa kanan kennadhu. Jaalala caalaa dhala namaatiif amanamummaa barbaachisa eebboo ko. Amanamiif. Sirriidha. Maaliif yeroo hundumaa yoo amanamteef isheedhaaf of eegda. Isheef yoo of eegdee of eeguu keessa isheenis siif of eeggatti. Si galee sana keessa immoo jaalaliyyuu oolee bulee aaraama deema si galee. Sirrii jette. Jireenyi akkuma sana sitti tola. Sirrii ma jette. Kanaafiyyuu adaraa amananiif. Qubeelaa kana duukaa amantaa kee 100% kenneef. Kana waa malee miti beektaa eebboo kanan sitti kaasee waa'ee ayyuu keenyaa tokko dhageessee ta'ee hin beeku. Waa'ee ayyaantu. Maal taate ayyaantu? Lakki omaayyuun taane gaddaa akka tasaa kaayyoo beellamee ba'eetanii iddoo tokkotti namaa wajjin argee ergasii dhiiga nama maali? Gurbaa tokko wajjiniin jabbii mahidhaa kutatte jedhi. Jabbii mahidhaa. Boona wajjin maarraa? Boonaa utuu ta'e maal tokkos na gochisiise boonaan kan sheetii bar. Nama gara biraa wajjin? Nama gara biraa. No, Moiko. Ayyaantuma keenya moo? Ayyaantuu keenyan hija kootiin arge jabbii mahidhaa kutatte taatee gurbaatti marmitee sitti muunii hin danda'u akkam akka sheengoo ijoollee humti haayiskuulii illee yeroo kanatti kana gootu bar ijoolleen haayiskuulii abboommii warraa jala jirtu dhokattee yeroo baatu qabeetta waan sana keessa dabarreerraa akkuma ijoollee haayiskuulii kanatti lubbuu isheen beektuun siin jedhaa bar. Ergasii hirriba gaarii rafee. Ayyaantuma keenya moo? Eeyyee dhugaadha ayyaantu keenya. Gurbaa argiteetta? Ija koo nama nuu dadhabe san siin jedhameti. Ija koo nama nuu dadhabe itti gaafa sanaati kunoo hirriba dhabeera. Sireema koo nagaatu na nyaataa jira. Maaltu immoo na gaddisiisa tokkoffaa mucaa ola deemtuu bor eessa ga'uu dandeessu sana carraa ishee yaade. Lammataa immoo gurbaa garraamii kana boona. Gurbaa ofirra darbee namaaf ta'u kana gorsaa. Garuu waan mana isaa keessatti irra taa'u. Ayyaantuma keenya argite? Dhugaadha ayyaantu keenya argee. Asmaalii naannoo wasiitiitti barkaayyoo beellamee. Gurbaa garuu hin argine. Maal sittani mamiti ojoolee kaayyoo beellameen bee kaayyoo wajjin dhimma tokko haasa'uuf. Achii kee gurbaa kaayyoon argeera. Ati hin argine garuu? Ani isheen arge. Ishee argite malee? Ishee ija kootiin ija koo lamaanii kun akkasiif akkasitti argee. So gurbaa hin argineeti. Maal gurbaa utuun argeeratti dhugaa waan hin dhiisirratti fakkaata. Boonaa mataa dhiisi kaayyoo beektamini hima. Boonaa mataa. Amala boonaa wallaalteeti boodaan akkas lafa argetti akka reefuu aaraa akka reefuu waan wal qabataa jiranii akka kaadhimmaatti bakkee qabdoo waan ta'u sitti fakkaata moo boona? Deebi'ee immoo dhaqee loluufan ture yeroo suma dhaqee adda baasuufan ture beektamni amala kaayyoo wanta inni jedhe malee hin ta'u. Kana gochuu sirra ture siin. Harka kukunoo xiqilee kana qabee ganna dhiisuu didee. Kaayyoon xiqilee koo kana qabee ganna dhiisu dhugaadhaan dhiisuun ture. Dhaqee addumaan baafadhan ture ishee caalaayyuu garuu dhimmi koo gurbaarra ture. Nama bultii qabdooti nama akkas ta'u kan sii galee. Achi eddi gaafa sanaatii isheen amma irraatti natti hin kaastu jedhi. Ani ittiin dubbadhu jedhi. Hin jirtu jijjiiramteetti silaafe yoo anu ishee argee. Kaayyoon eenyu akka teessitti meera? Kaayyoon gurbaan fuulli isaa haaraadha biyya kanatti argee beeku naan jedhe garuu argeera sila. Oromoo moo?
Oromoo mataa kaasallee sasanallee Oromoo caalaa akka isheen dabartee hin deemne hin beekta. Yooma sana ta'e yoo akkamitti gaa'ela qabdu namni mucaa hawwii fakkaattu mana kaa'e abbaa manaa boonaa fakkaatu nama mana saatiif yaadu dhala koo haadha manaa koo jennaan bishaan jige lafaan kaasuu bar beekta miti amala boonaa keenya. Ay mooyi koolame dhiisii dubbii dheeressine kottommaa dhaqee shaayii sii bitee haasofna. Dhugaa waa'ee kana gaafan kaasuu dhiisime mataan naannaa beektaa eebboo siinuu afaanan si gogsee naachisuun sana fugammeen iyyuu warra dhugaa qobaattiin gateessumayyuu hojii tokko sin xumurannan jira beektaa amma yoo naatte. Ayyee like sineega. Xiqqaa shanan tokko na ejjaa eebboo dafeen tuttuqee waliin baana. Mataa Jedhe. qoftaa akka Gammeko har'a maaliif akkanasitti si barbaadee fi akkati mooyi every weekend busy gootuun barbaada. Otherwise kaayyoo manatti afeerti gatiiteef akkasee manatti sana feerreef busy see gochuu sirrara every weekend kana booddee. Akkamitti? Jechuun weekendii tokko magaalaadhaan na baasii jettaan weekendii tokko immoo lafuma fagoo diraayivii fagoona cal jettanii ma diraayivii gootu. Whatever it is. Amma yoo mitti? Hammuma until we come up with something. Kaayyoon hiriyaa keessa mitiin? Why can't you I can handle him?